الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. لا حاجة بنا إلى تاريخ حياة فلاسفة اليونان وحكماء الرومان وعلماء الإفريج، فلدينا في تاريخنا حياة شريفة مملوءة بالجد والعمل والصبر والثبات والحب والرحمة والحكمة والسياسة والشرف الحقيقي والإنسانية الكاملة، وهي حياة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وحسبنا بها وكفى. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Rabbiitiin tawxiidiin jalqaba, wanni isaan jammaran barakaadha qaba. Takkichummaa Rabbii layya'uun waajibii, namni kanan beekne yaqiin kan azaabii. Takkichummaa Rabbii nabittu odeesse, maal fakkaata jecha Qur'aantu hanqaayse. Mootiin guddaan Rabbii ergaan Muhammadii, namni kanan beekne karaan isaa badii. Rabbi takkichumaa waan sharikaan qabu, galanni nu oolee waa lakkoo isan qabu. Eeynataa galataa kan amma arganne, imaan isliminnaa wajjumaan nuu kenne. Rahmanni mootiidhaa kan lakkoo isan qabne, nabitti habuu mootii nu arganne. Gorsa Qur'aan qabuurraa mammaqini, azaabii fi jannat dhufis ni yaqiini. Ummanni Muhammad kan sunnaan dhaabbate, ibiddan isheenuu Qur'aantuun dubbate. Warri sunna dhiisee zambal zambal jedhe, watwaatuu fi jira ayyaana daamaa jedhe. Gaafa abbaanii fi ilmi wal baqatu, hojii ofii malee dirmachuun argatu. Urgee deebiin qabneen addamuudha amannaa, kuttaa wal gaafannee shari'aan dhaabbanna. Waan shari'aan dhoyre jabaadhu hankaaqi, Qur'aan sitti hin dhufne siin jedha maaliki. Wanni har'a godhan sara ifa bahu, watwaataallee ulanna daamaa waan bahu. Wahumti dubbatanii katabamaa, wanni Rabbi dhoksan eessatti argama? Hakin tufiin illeen hin raafatamu, warri hakiin bulee hegereen addamu. Namni du'a qabu akkamiin dagata? Waan har'a hojjete hegereen argata, waan har'an hojjetin hegereen arganii, akka nu qajeeshuu isatti majanii. Gorsaa Qur'aan darbee eessatti argata? Amma beeka ofii gatamte dubbata. Gorsaan lafa guutee dhageetiin xinnaate, ilmi ulamaadhaa daanoo ruyyaa nyaate. Xinninni addunyaa ammuma mul'ate, qadri aalim dhabee abba gaar argate. Warri Rabbi hin beekne kima haadhu malee, nuyi walii jedhee khalqi shanaggale. Kutaa jilinnaadhaa funyaanitti uffate, nuyi walii jecha eesumaa argate. Yoo Rabbi gaafatan samitti harka laata, namni kun wilaayaa akkamiin argata? Gorsaa ulamaadhaa dhaggeeffadhuu fayyi, Rabbi jaahil keessaa waan qabu walii walii isa godhu esee Rabbi fedhe, ilmuun isaa kennaa silaa qadam godhe. Namni du'a qabu kuraatitti hin malu, dukkana qabeetti kan qofaa isaa galu. Warri reefu duukani basabbasu, kalaqni akkanaa kuraatiin feesisu. Kuraat libsi Rabbii kutaa liqinnaadha, kalaqni kajeeluun kun dirqinnaadha. Kuraat malee maaltu gatama balleesse? Iblisilleen kanaan jannat keessaa baase. Ollesee jiraachuun hambifata Rabbii, kan nama saakachuun akeekata Rabbii. Gorsaan gaariin dhufee kan afaan ormicha, kennaa isaan beekanii kan Rabbi takkicha. Afaan ormaatiin tooyida bayyana, amma beeka ofii gatamti fatana. Imaan isliminnaa beekuun nama qaba, namni kanan beekne lakkoofsa maal qaba? Malkaan imaan jaha waa torbeessaan qabu, namni kanan beekne waa namummaan qabu. Takka amanuudha takkichummaa Rabbii, lammeessaan beekuudha malaayikoota Rabbii, sadeessaa amanuu kitaaba afranii, Zabuurii, Tawraatii, Injiilii, Furqaanii. Zabuur kan Daawudii, Tawraatis kan Muusaa, Furqaan kan Muhammad, Injiilis kan Iisaa. Ambiyoota beekuun kanattu afreessa, akhiraatti amanuun kanattu shaneessa, qabaa fi qadaritti amanuun kanattu jaheessa. Namni kanan beekne bahee imaan keessa. Waan imaan raawwanne isliminnaa malee, dandeettii maal qabnaa quwwaa Rabbii malee? Balballi isaa shanii kan islaminaadha, qorichi argame kan xinnaa guddaadha. Takkaa qararuu takkichummaa Rabbii, wajjin jaalatanii rasuulticha Rabbii. Lammeessaan solaataa kan waqti shananii, qabaan hin baqqa'uu ergaa baallaqanii. Zakaa Rabbii baasuun kanattu sadeessa, namatti waajjabaa waan mallaqan keessa. Afreessaan soomuudhaa ji'a Ramadaanii, dhiusiin hin baqqa'uu ammuma jiranii. Hajjittu shaneessaa kan Baytullah Rabbii, yoo sinqi argatan kan dhaqaa fi deebii. Isliminnaa shanan amma armaa jenne, gargaarsa Rabbiitiin ammana hojjenne. Hamman beekuun warra hin beekne gorsa, waan amrii isa gootii Rabbumatti hin dhiisa. Yaa Rabbi nu godhii kan gorsaa qabannu, rahmata kee malee hojii toltuu hin qabnu. Rabbi malee namni hullasee hin jiraatu, korma isaa dhiisii namallee marfatu. Jireenya addunyaa masaakachuu dhiisi, safar dheeraa dhaqxaa dhala kee guddisi. Karaa isaa fageenyaa asin deebihanii, dhalee ofii malee waliin kajeelanii. Dhaleen akiraadhaa xinnaan hin taqqamu, biddiraata ooluun achitti hin argamu. Warqii ofii dhiisee gaafa qullaa bahe, namni khayri hin qabne lakkaa gudiin bahe. Gorsaa dhiira Rabbii qalbiin dhaggeeffadhu, mala aakhiraadhaa sarara qabadhu. Dhalli aakhiraadhaa khayrii hojjechuudha, yoo hamtuu dubbatan toltuu deebisuudha. Yoo hamtuu si waaman toltuutti deebisi, xiqqaat banii Adam Rabbumatti dhiisi. Waan Rabbiin dhokfanne khalaqa dhokfatte, maalitti deebiftaa gaafa gaafatamte? Urgaa ergaan Rabbii goromraa si qabe, toobattuun sin dhiisu jabduutu si qabe. Balballi toobataa sii banamee jira, itti ariifadhuu cufamuufii jira. Erga ruhiin dhuftee mormatti galfamtee, toobattuun hin ta'uu balballi cufamte. Toobanni saranaa osoo dhaabbatanii, arrabaan miti qalbiidhaan kutanii. Balbala iimaanii taraan zarazzara, qasdii khayri duhudaa Rabbittu gargaara. Waan iimaan ja'anii taraan hin kataba, namni kana hin beekne darajaa maal qaba? Geetaadhaan amanuun sadii kaffalama, namni kana hin beekne gadaamsi hin katama. Takkichi waajibii takka mustahiili, sadeessaan jaa'izii Qur'aantu daliili. Sifanni 20 khaaliqii waajibii, aqliin nyaagatamaa beekisaa waajibii. Takkichi argamaa takka qadiimummaa, sadeessituun kanaa qofa hafiisuma. Afreessaan khallaaqii khalqii hin fakkaatu, namni himu hin jiru waan inni fakkaatu. Ofumaa dhaabbataa kanatu shaneessa, zaati isaa takichaa kanatu jaheessa. Argamaa kan jenne nafsiyyaa qabadhu, isaan boodaa shanan salbiyyaa hubadhu. Dandeettiin kan isaa fedhiinis kan isaa, eegii fedhuu baatee maaf khalqi mul'isa. Bikkaa fi jireenyaa mootiidhaa waajibii, 10 sitti himee as raggatii qabi. Rabbi argaas qabaa dhageettiidhas qabaa, rahmata isaatiifuu kafannutti qaba. Khaaliqni dubbataa waa duudaadhaan miti, hin dubbatu jechaan kuni beekan miti. Kan torban macaanii kan salbiyyaa gadi, namni kana hin beekne baala maal somati. Dandeettiin mootiidhaa waajibii dhagahi, kana as rakkate taraa dheeraa gahe. Mootummaan kan isaa iraadaan kan isaa, esuu fedhuu baatee maaf khalqi mul'isa. Geetaan keenya hayyii beeka guddaa qaba, yooma gama gaman ajaa'ibuun qaba. Waan garaadhaa beekaa waan qalbii dhagiyaa, kanaas rakkatuun khayriin nama giyaa. Maanawiyyaa torban armuma dhaabbatee, darasoonni wayyoo akkana dubbate. Armuma dhaabbatee sifanni 20, gilbaash kana duudaa reefu qaxarama. Takkichi dhabamuu takka haarawummaa, saateessaan badiidhaa sugaan dhaggeeffama. Afreessituun immoo khalqi fakkaachuudha, shaneessituun immoo wahitti hirkachuudha. Rabbi hedduu jechuun kun mustahiilii, kanaas rakkatee jannatitti galii. Torbeessaan dadhabbii, sadeessituun immoo esuu jibbuu godhu waan godhu gatama. Sagleessaan wallaalaa, kurneessituun du'a, namni Rabbi godhee fi imaan wajjin du'a. Takka arguu dhabaa takka donqoorummaa, 18ssituun afaan wallaalummaa. Gilbaash macaaniidhaa sitti mee odeessi, kan maanawiyyaadhaa kanumaan qayyesi. Godhuunii fi dhiisuun waan godhu gatamaa, khaaliqii jaayizii qabuu gatamumaa. Waan nayyinna keessaa 40 dhume, yoo kana qabatuuf hadaraan kee dhume. Kan waajib 20 mustahiil 20, daliil kana duudaaf makhluuqii gatama. Ambiyaa tamanuu waan sadii beeki, manchin keenya Rabbii as raggatii beeki. Bar waajibis qabu mustahiilis qabu, sadeessituun jaayiz mootii biraan qabu. Waajibinni isaanii bari waan afurii, yoo na dhaggeeffattuu sittan himaa turi. Takka kana keessaa dhugaa dubbachuudha, lammeessituun kana ergaa geessisuudha. Takka amanuudha, afreessaan gamnummaa, miidhagseen sitti himee sugaan qabadhaama. Kan kana afranii gilbaash mustahiili, lakkoofsan badaduu hin beeka aaqili. Lakkoofsa ambiyaa gaafu sittin himaa, abbaan kennu Rabbii maarifaa gatama. 242000 lakkoofsi ambiyaa kanattu zaahirii. Majammariin Aadam booddee nabii keenya, maqaa isaanii beekne akhiraadhaa keenya. Rasuulota keessaa 313 sitti himee kuufii aynatoota keessaa ambiyoonni shanii. Mootiin Muhammadii qabadhu yaqiini. Nuuhii fi Ibraahim, sadeessituun Muusaa, aynataan Muhammad, shaneessituun Isaa, isaan rasuulota janna keessaa kana keessaa warra nu waajjabuu layya'een odeessa. Keessaa 25 layya'ii hubadhuu qabadhu, maqaa isaanii taraan katabii qabadhu. Aadamii fi Nuuhii, Nabii Idriisi, Huudii fi Saalihii, jaheessaan Iliyaasi. Nabi Ibraahim, Ishaaqii fi Muusaa, Nabi Luut, Haaruunii, Ismaa'iilii, Iisaa, Yuusufii, Yaaqubii, Nabi Zakariyaa, Shu'aybii fi Ayyuub immoo Nabi Yahyaa. Nabi Suleymaanii, Zulkifli, Daawudii, Yuunusii, Yasa'aa immoo Muhammadi. Nagoonni mootiidhaa rahmataa wajjinii nabitti habu'u ambiyaa wajjinii. Maleykaa tamanuun lama kaffalama, takkichi jumlaadhaa takka layyaama. Maleykaa gatamaa kan hin beeku Rabbi, itti amanne irraa galanni kan Rabbi. Warra layyaaman layya'een sitti himaa, 10 keessaa beekuu waajibnuu gatama. Takkichi Jibriilii, takka Miikaa'eelii, sadeessan Israafiil, takka Israa'eelii. Raaqibii fi Atiid warra hojii tiksu, Nakiirii fi Munkar warra gaafachiisu. Sagleessaan Maalikii, kurneessaa Ridwaanii, maqaa isaanii beekuun lakkoofsa iimaanii. Jibriil muwakkilii kitaaba nuu buusa, Sayyidii Miikaa'il rooba nuu roobsisa, Sayyidii Israafiil lawxii Rabbii tiksa, macarrashii Suwaareen makhluuqaat balleessa. Rabbi qudraa isaatiin lama afuufsisa, takkichaan balleesse, takkichaan dammaqsa. Wanni hin banne hin jiru gaafas takkichillee, isaan Rabbi fedhe torban san malee. Warra hin banne sanii qabuu sittin hima, abbaan kennu Rabbii beekanuu gatama. Arshii fi kursiyyii, qalamii fi lawxii, adaabii fi jannat torbeessaan arwaaxii. Raqiibii fi atiid hojii katabanii, kana duudaa bor Rabbitti as rakkabanii. Israa'el ergaadhaa ruhii duudaa baasa, bookiillee itaanaan sabab godhee baasa. Nakiirii fi Munkar qabri gaafatanii, kheyriyyaallee taanaan si muddamsiisanii. Azaab torban immaa Malikittu tiksa, Sayyidinaa Ridwaan immoo jannat tiksa. Riwaayaa guddisuun nawir mummuul'isa, barakaa haa godhu harmumatti hin dhiisa. Maalin ida'aafin riwaayaa guddisa, shakiyyicha azal machem xinnoon jiisa. Shakiyyichi azal machem waan qajeelu, kan Rabbiin qajeelchinaanis waan qajeelu. Sa'iidummaanii fi shaqiyyummaan darbe, Qur'aaniin hin jiidhu namni kana darbe. Haqqi obboleessummaa gorsaan nurra jira. Haqqi obboleessummaa gorsaan nurra jira. Haqiiqaa qabachuun Rabbi bira jira. Kan Rabbiin qajeeshin gorsaan hin qajeeshu, Rabbi godhuuf malee abbaan of hin toshu. Addunyaatti dhiisii akhiraa qabadhu, ishiin oodan qabdu aaqibaa hubadhu. Nama gowwomsiti addunyaan sirbi, kanaaf irraa maqti ashkaroonni nabi. Addunyaan keessummaa bariitu miti, akhiraa qabadhu nama duukaa deemti. Alhamdulillahi, galanni kan isaa, orguma ofii fedhetti macrifaa mul'isa. Masnoo jaalala isaa yoo Rabbi sin maqsu, namni si jibbullee danda'ee nan kaaksu. Namni Rabbi fedheef guddatee arganii, nama qalbii faasiquu beektin arganii. Sa'iidichi azaliyyaat dar guddata, yoo shaqiyyi ta'uu ishii qabu gata. Namni shaqiyyummaan azalitti badee, hududduuba deema akka agartate. Ilmi niitii hamtuu shaqiyyummaan dhabu, urgee feetee deessee abbaan quban qabu. Ilmi halaalimmaa amrii abbaan didu, yoo diqaalaa ta'uu abaarsan badatu. Nadhoon amrii Rabbii solaatatti dhiiste, iblis irraa deessee shayaaxiin guddiste. Nadhoon hin solaanne yoo ilma sii deesse, kan kootin seehin iblis irraa deesse. Ilmi iblisichaa milikkaatan dhabu, amrii ofii malee abbaa quban qabu. Namni Rabbi toshee ofumaa qajeela, yoo inni hammeessu eessatti qajeela? Ajamiin sonnaftee darasoonni wayyoo, kan jaahila ormichaa qorichi kinayyoo. Akkana dubbatee gurbaan warra waayyu. Akkana dubbatee gurbaan warra waayyu, jaahil kana argee lolli isaa fayyu. Tawxiid afaan ormaa kalaqan hin dhageenye, Rabbi guddaa qabaa wayyootti dhageenye. Ataakilti Rabbii kan wayyootti dhaabe, tawxiid afaan ormaa farree roobe. Abbaan Muhammadii haati isaa amananii, qiyaas dubbii beekaa qawli isaa amanii. Duumessi macrifaa warra itti xiife, yaaddara ofumaa akka aduu ife. Ilmi safar bahu waa waajibin miti, imaanni geetaadha waan hafuun miti. Namni waan afuriif ilmi safar bahe, addunyaa aakhiraas waan gatamaa bahe. Takkichi dhaadmaa fi takka kuraatii fi darasaa gatamaa waan kana himaa fi sadeessaan addunyaa saba sabuu jedhee, afreessaan mootuuwwan gowwomsuudha jedhee. Ilmi taqwaa wajjin mininyaan gammisaa, yoo qofaasaa ta'uu namum ajeessisa. Namni ilmi beekee sodaa Rabbii dhiise, lolli isaa qabatee qoricha isaa dhiise. Ilmi taqwaa hin qabne duumessa giingooti, waanuman fayyadu gowwomsaan qalbiiti. Sodaa Rabbii malee ilmi namaan bahu, aalim wanjalanyaan barruu dhiisee hin bahu. Tuulaan adaamaadhaa saree ijaan argu, aalim hujii yoo isaa argee dheeffaan argu. Ilmaan ulamaadhaa yoo dhageesse gorsaa, kitaaba abbaadhaa yoo bitame baasaa, kitaaba abbaadhaa ilmi bitee nyaate, addunyaa aakhiraas qadri isaa xinnaate. Waan ilmi nuyi godhee ulamaa gaafadhu, ilmi zabanaarraa waan abbaa qabadhu. Amri abbaa dhiisee ilmi nuyi mammaqee, warra baduu wajjin baartuu garrate. Waliyyummaan abbaa waa ilman fayyadu, Rabbi taqwaa malee fiixaarraan badatu. Miidhaan abbaan nyaatee ilmaa beelan baasu, ibaada abbaatiif Rabbi ilmaan dhiisu. Yoo karaan abbaadhaa shari'aa tahee, ilmi duuba deemee kan jannati tahe. Fiixaadhaan korra'uun addunyaatti hafa, wanni har'a hojjetan boru namaa dhufa. Rabbi siraat qabaa cirarra qallata, kheyriinyaadhaa taanaan dachirra bal'ata. Namni siraat darbee qarqaratti bahe, salaama argate waan sodaatti bahe. Namni siraat darbee hawditti fulle, mindaa har'a godheen ifa walin bahe. Hawdi nabi keenyaa kan naanni qaqqabu, warri khamrii dhuguu fantaa keessaan qabu. Naanni ganuuraatiin to'amee dhugama, warri of zollame irraa ittifama. Namni hawdii dhuge jannatitti darbe, urgee sodaatootaa tarkaanfatee darbe. Bal'inni naannigaa 500,000, nama deeffachiisa amma waggaa 5. Lakkoofsi biriillee hamma urjii samii, maqaa warra dhuguu irratti maktuubi. Aannan irra daataa damarra mi'aaya, yoo gaaf takka dhugan daa'im nama ga'a. Achitti Muhammad addaaraash argama, sallallahu alaihi wasallam. Achitti Muhammad addaaraash argama, warri achi hin geenye zalaalam naddama. Gaafa warri jannat libsa isaa hirmatu, warri kuraaf qabuut irraa fiin argatu. Nadhoon huural cayni ashkareen wildaanii, kanarra mi'aa yaa Rabbii wal arguuni. Siireen jannat birrii shunkur isaa warqii, soodaan bira jiru goora beet kaaliqii. Biyyoon dirree jannat yaaquut al-ahmari, afintaan biyyi isii miskii fi kaafuuri, asheetaan biyyi isii waynii fi tamira, keessaan godaananii teessoo Rabbii bira. Yoo beelahan subhaan yooma quufan hamdi, ashkaroonni nabii mindaa akkanaa qabdi. Ashkaroonni nabii mindaa akkanaa qabdi.